Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media damee Kaayiroo irraa guusin dhageessifna jalqaba irratti hangafoota oduu. Yeroo ammaa kana biyya keenyatti rakkoon qaala'insa gabayaa daran haala yaaddessaa ta'e irra ga'uun uummata keenya qoraa jiraachuun dhagahamee jira. Qondaalonni mootummaa naannoo Oromiyaa abbootii gadaa Karrayyuu ajjeesisan aangoo irraa haa kaafamanii jedhamuun isaanii hordofee diraamaan hojjetamaa jiru saaxilamee jira. Naannoo Sidaamaatti aangaa'onni olaanoon biltiginnaa 146 ta'an aangoo irraa ari'amuun isaanii dhagahamee jira. Lammiileen Afrikaa Yuukireen keessatti dheebotanii cabbii baqee dhugaa jiraachuun dhagahame. Oduu isin dhageessuun kan isin wajjin turu an Jibriil Muhammadii amma oduu bal'inaan. Yeroo ammaa akka biyya keenyatti rakkoon qaala'insa gabaa daran haala yaaddessaa ta'e irra gahuun uummata keenya qoraa jiraachuun dhagahamee jira. Hawaasni keenya galii gadi aanaa qabu rakkoo qaala'insa jireenyaa gabaa kanaan hedduu dararamaa jiraachuu OFM odeeffatee jira. Guutuu gabaasa kanaa akka itti aanutti isin dhageessifna. Rakkoon qaala'insaa kun guyyaa irraa gara guyyaatti cimaa deemaa kan jiruu fi mootummaan rakkoo haala yaaddessaa irra ga'e kana yoo falaatan tamaa ittiin kenne ta'e rakkoon hammaatan biyya akka mudachuu danda'u tilmaamuun waan nama rakkisuu miti. Waldaaleen hojii gamtaa fi yuuneenii rakkoo qaala'insa gabaa yeroo ammaa jabaataa jiru kana tasgabbeessuu keessatti gahee olaanaa baachuu osoo danda'anuu callisanii ilaaluun rakkinicha daran hammeessaa jira jechuun hawaasni biyyattii komii qaban dambalii gunguma uummataa kan ta'e Oromiyaa Freedom Mediaatti himan. Waajjiraaleen daldalaa fi gabaas gahee isaanii bahachuu kan dagatanii fi waajjiraaleen kunniin biyya keessa dhuguma jiranii hanga nama jechisiisu gaheera. Seenaa biyya kanaa keessatti zayitiin abbaan leetirii 5 duraan qarshii 150 hanga 200tti gurguramaa ture. Haala ajaa'ibsiisaa taheen dabaluudhaan qarshii 1000 olitti gurguramuudhaan rikoordii haarawaa takka galmaa'ee hin beekne galmeessaa jira. Gatiin meeshaalee hundi sa'aatii fi guyyaadhaan garaagarummaa guddaan dabalaa jira. Gatiin mana kiraas ji'a dabalaa jira. Akkasuma gatiin geejjibaas guyyaa guyyaadhaan dabalaa kan jiruu fi gatiin xaa'oo yeroo ammaa qarshii 4200 gaheera. Seenaa biyya tanaa keessatti bara kana dargaggoonni fi hawaasni jireenya jiddu galeessaa fi harka qalleeyyii rakkoo qaala'insa jireenyaa hamaan rukutamuun haala jireenyaa sodaachisaa fi abdii kutachiisaa keessatti kufeera. Mootummaan federaalaa fi naannoo rakkoo uummata raasaa jiruuf xiyyeeffannoo kennuun tarkaanfii itti fufiinsan fudhachuu dhabuu fi carraa kanaan abbootiin qabeenyaa fi abbootiin aangoo muraasni walii galuudhaan gatiin akka barbaadanitti dabaluun qabeenya guddaa kuufachaa jiru. Rakkoon qaala'insa jireenyaa saffisaan amma deemaa jiru kanaan kan itti fufu taanaan ji'oota muraasa booda haala sodaachisaatti ce'uun isaa waan hin oolamne jechuun hawaasni gunguma isaa dhageessisaa jira. Mootummaan rakkoo qaala'insa jireenyaa daballii gatii meeshaalee irraa kan ka'e hammaataa jiruu fi uummanni mootummaa irraa abdii akka kutatu godhaa jiruuf xiyyeeffannoo addaa kennuun hojii itti fufiinsan rakkoo qaala'insa jireenyaa tasgabbeessu hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jedhu. Ta'uu baannaan rakkoon guddaan to'atamuu hin dandeenye fiduu danda'a jechuun sodaa qabanis ibsatu. Zayitiin nyaataa gatii salphaan biyyoota biroo irraa galchuun ni danda'ama yookaan immoo oomisha biyya keessaa dabalee akka gatii salphaan uummata bira ga'u gochuun ni danda'ama. Kana hunda gufuu kan ta'e faayidaa dhuunfaa fi caasaa hannaa mootummaati jechuudhaan komataa jiru. Karaa birootiin immoo gumrukaa fi warshaa zayita nyaataa biyya keessaa saba tokko qofaatu harkaa qaba. Gatiin zayita nyaataa naannoo Amaaraatti itti gurguramaa jiruu fi naannoo keenya keessatti itti gurguramaa jiru akkamitti akka walirraa fagaate hedduu waan nama ajaa'ibsiisu. Gatiin zayitaa leetirii 5 naannoo Amaaraatti qarshii 425 gurguramee ooleera. Naannoo Oromiyaatti qarshii 1000 olitti gurguramaa jira. Balaayinaa Kindee fi Warquu Aayitanaa warshaa zayitaa kan ijaaraniif naannoo Amaaraa qofatti gatii zayitaa tasgabbeessuuf yaadamee laata nama jechisiisa.
Industirii zayitaa fi daldalaa kan harkaa qabu amma guutumaan guututti Amaara. Warquu Ayitenaa qofaan warshaan zayitaa biliyoona 5 fixe jedhee eebbisiisuu isaa miidiyaan mootummaa gabaasee jira. Eebba muummichi ministeeraa irratti argameen biliyoona 5 warshaa zayitaaf baafne jechuun waan hin jirre dhalate jechuun taajjabdoonni komataa jiru. Warshaan zayitaa industirii xiqqaa yookaan laayit industiriidhaan biliyoonaa miti miliyoona 100 warshaan zayitaa guddaan dhaabbataa jira. Kana abbaan fedhee assaayimentii hojjechuu danda'a jechuun rogeeyyoonni tokko tokko qeeqaa jiru. Biliyoonni 5 maqaa industirii zayitaan baankii irraa bifa liqiin bahe bittaa qawwee fi loojistikii faannoof oole. Warshaan biliyoona 5 hojiitti galee fedhinnaa zayitaa Itoophiyaa miti kan Afrikaa guutuu danda'us jedhu. Maqaan industirii zayitii Oromiyaatti dhaabuun liqiin baankii misoomaa irraa eeyyamameef ture. Qarshiin baankii misoomaa irraa gallakkifameef akkuma jiruun konkolaataa wal harkisu 80 bite. Gatiin konkolaataa tokko har'a hanga miliyoona 12ti. Gatiin makiinaa 80 birrii miliyoona 960 yoo xiqqaate biliyoona 1 ta'a. Qarshiin baankii zayitiif bahe kun osoo haqaan hojiirra oolee rakkoo zayita Itoophiyaa irra darbee ekspoortii taasisa ture. Maafiyaan akkasitti qabeenya miliqsuudhaan biyya ummata miliyoona 120 qabdu balleessuu jechuun maddi kennaa achirraa odeeffan Oromiyaa Freedom Miidiyaatti himan. Qondaalonni mootummaa naannoo Oromiyaa abbootii gadaa Karrayyuu ajjeesiisan aangoo irraa haa kaafamanii jedhamuun isaanii hordofee diraamaan hojjetamaa jiru saaxilamee jira. Dabalataanis maanguddoonni Karrayyuu haqni abbootii gadaa akka ba'uuf gaafatan doorsifamaa jiraachuun isaaniis himamaa jira. Gabaasa gadaa walaabuu qopheesse Rabbiraa Galchuu akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Abbootiin gadaa Karrayyuu garee qaama mootummaan akka ajjeefaman ifoomee ture. Silaa akka seeratti yakki raawwatame yakka ulfaataadha. Garuu namoonni yakka kana raawwatan hamma ammatti qabamanii seeratti hin dhiyaanne. Herri mootummaa biyyattii keewwatni 54 muraanjaa akkas jedha. Eeyyama paarlaamaatiin ala miseensi paarlaamaa tokko yoo yakka raawwate battalumatti hin qabamu. Garuu aangoo yookiin bakka bu'ummaan sanaa irraa kaafamee seeratti dhiyaachuu qaba jechuun dubbata. Inumayyuu yoo yakki isaan raawwatan yakka ulfaataa waggaa 15 adabamsiisuu danda'u yoo ta'e yeroo sanatti to'atamuu akka qabu yookiin yakka hojjetan saniif itti gaafatamuu qabu jedha. Garuu hamma ammatti yakki waggaa 15 ol nama adabsiisuu danda'u kanaaf namni tokko ittiin gaafatamne namni tokko akka hin qabamne odeeffamaatii jira. Kana jechuun seerri namoota humna hin qabne kan hiyyeessaa kan nama aangoo hin qabnee fi kan kana fakkaatan qofa irratti hojii irra oolaa nama jechisiisa jechuun xiinxaltoonni garagaraa ni dubbatu. Gama birootiin qondaaltonni mootummaa naannoo Oromiyaa abbootii gadaa Karrayyuu ajjeessan aangoo irraa haa kaafaman jedhamuu isaanii hordofee diraamaa hojjechaa jiraachuun jira saaxilameetii jira. Diraamaan kunis tarkaanfiin bilxiginnaan Amaaraa qondaaltota isaanii maallaqa naannichaa saaman irratti fudhatee hordofee akka ta'e beekameetii jira. Dhimmi kunis miseensotaa fi hooggansa paartii ajjechaa abbootii gadaa kana kan morman biratti dubbii ijoo ta'uun maddeen himaniitii jiru. Qondaalonni ajjechaa suukanneessaa jila abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatame itti gaafatamuu qabu jedhamee ture. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee qondaalonni mootummaa fi paartiin bilxiginnaa Oromiyaa ajjechaa suukanneessa kanaan shakkaman aangoo irraa kaafamuun qorannoon walabaa irratti taasifamuu qaba jedhanii turan. Obbo Shimallis Abdiisaa fi Fiqaaduu Tasammaa dabalatee qondaalonni bilxiginnaa damee Oromiyaa ajjechaa suukanneessaa abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatame sana dhoksuuf dhugaa ragaadhaan mirkanaa'e awwaaluuf maqaa gumaa kaffalu jedhuun diraamaa hojjetaa akka jiran maddeen keessoo bilxiginnaa saaxilaniitii jiru. Qorannoowwan garagaraa qaama walabaan hojjetamanii ba'an tibba kana mootummaan naannoo Oromiyaa jila abbootii gadaa Karrayyuu irratti tarkaanfii suukanneessaa fudhachuu ifoomsee tureetii jira. Qondaalli bilxiginnaa tibbana maanguddoonni Karrayyuu haqni abbootii gadaa tuuta gadaa michiilee waraana bilxiginnaatiin duguugaman akka ba'u gaafatanii turan doorsisamaa jiraachuu isaanii miseensi tuuta gadaa michiilee keessaa dubbataniitii jiru. Qondaalota ajjechaa abbootii gadaa Karrayyuu tuuta gadaa michiilee irratti raawwatame keessaa harka kan qaban itti gaafatamummaa jalaa baraaruuf
tattaaffiin mootummaan gorra jiruun taasifamaa jiru jabaatee itti fufee jira jechuun dubbatamaatii jira. Abbootiin gadaa Karrayyuu jumlaan bakka tokkotti ajjeefamuun seenaa Oromoo keessatti godaannisa guddaa bara bulchiinsa Bilxiginnaan kan galmaa'edha. Naannoo Sidaamaatti aangaa'onni olaanoon Bilxiginnaa 146 ta'an aangoo irraa ari'amuun isaanii dhagahamee jira. Dabalataanis paartiin Bilxiginnaa naannoo Sidaamaa namoota 238 ta'aniif waraqaan of eeggannoo akeekkachiisa waliin kennamuufiin jara dambalii gunguma uummataa kan ta'e Oromiyaa Freedom Midiyaan odeeffatee jira. Guutuu gabaasa kana Rabbirraa galchuu waan odeeffate qaba. Oromiyaa Freedom Midiyaan rakkoo fi gunguma naannolee hedduu keessa jiran gabaasaa turuun isaa kan beekamudha. Keessattuu gunguma uummata naannoo Sidaamaa qaama ilaallatuuf saaxilaa tureetii jira. Saaxilli dambalii gunguma uummataa Oromiyaa Freedom Midiyaa bu'aa qabeessa ta'uun naannoo Sidaamatti aangoonni olaanoo Bilxiginnaa 146 ta'an aangoo irraa ari'amuu isaanii dhagahameetii jira. Barreessaan olaanaa paartii Bilxiginnaa naannoo Sidaamaa namoota itti gaafatamummaa fi dirqama isaanii hin baane aangoota olaanoo 146 ta'an aangoo irraa kaasee ari'uu isaa Oromiyaa Freedom Midiyaan odeeffatee jira. Dabalataanis paartiin Bilxiginnaa naannoo Sidaamaa namoota 238 ta'anii fi waraqaa of eeggannoo tokko isaanii kenneetii jira. Paartichi namoota aangoo irraa ari'ee fi waraqaa of eeggannoo kana namoota kenneef walgahii torbee kana sakanta'iinsaa fi leenjii aangoota olaanoof waltajjii kennameen kan murteesse yoo ta'u, barreessaan olaanaa paartii Bilxiginnaa naannoo Sidaamaa kan ta'e obbo Abrahaam Marshaalee xumura waltajjichaa irratti ibsa miidiyaalee biyya keessaaf kennaniitii jiru. Aangoota Bilxiginnaa ta'anii ilaalchi isaanii paartii isaaniin adda tarkaanfachiisan itti gaafatamtoota gahee hojii garaagaraa keessatti argaman warroota aangoo isaanii fayyadamuun hanna lafaa gaggeessan qabeenya uummataa saamanii warroota galii mootummaa kan dhuunfaa godhatan keessattuu warroota malaammaltummaa aadaa isaanii godhatan hunda qorachuun tarkaanfii fudhachuu isaa ifoomseetii jira. Dabalataanis namoota rakkoo armaan olii sana keessaa harka qabaatan jedhaman namoota 384 ta'an addatti baasnee jirra jechuun dubbatan. Namoota murtoon kun itti darbe keessaa namoonni 146 ta'an kan aangoo irraa ari'aman yoo ta'u, namoota 238 ta'an ammoo waraqaa of eeggannoo kennameefii jira. Ammas dabalataan tarkaanfii seera qabeessa fudhachuun qaamota akka mana murtii, poolisii fi qaamota garaagaraa irraa walitti qabamuun hojiin akka eegalamee jiru odeessi nu ga'ee ni ifoomsa. Waltajjichi akka waliigala biyyattii keessatti godhamee jiru keessaa yeroo jalqabaaf ta'uu isaa himuun aangoonni naannoo isaanii kan bakka bu'an yookiin kan tajaajila uummataaf kennan filannoo uummanni filateen ta'uu akka qabu itti dabaluun himaniitii jiru. Oduu kenna biyya alaatiin lammiileen Afrikaa Yuukireen keessatti dheebotanii cabbii baqee dhugaa jiru. Lammiileen Naayijeeriyaa, Gaanaa fi Somaaliyaa barattoonni dhibbaan lakkaaman magaalaa kaaba baha Yuukireen Siim keessatti rakkataa jiran. Guutuu gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Yuukireen magaalaan Siim Raashiyaan haleellamaa waan jirtuuf tajaajilli gabaa dhaabbatee jira. Akkasuma baankiin maallaqa irraa baafatanis hin dalagu. Kanarraa ka'uudhaan barattoonni Afrikaa achi keessa jiran bishaan dhugan waan dhabaniif cabbii baqee dhugaa jiru. Barataan Hindii VP'n yaadaaf jedhamu achuma kanneen magaalattii keessatti rakkatan keessaa yaada BBC'f kenneen akka tilmaama isaatti barattoonni alaa 1,300 ol ta'an Baangilaadeeshiin, Paakistaanii fi Turkii irraa dhufan dabalatee rakkachaa jiru jedhama. Yaadaaf akka bilbilaan gaazexeessaa BBC Daani'el Beerte Harditti dubbatetti guyyoota 4 hanga 5 wanti nyaatan hin jiru jechuun rakkoo hamaa keessa jiraachuu dubbata. Mootummoonni Naayijeeriyaa fi Gaanaa lammiilee isaanii biyyatti galchaa jiraachuus himamaa jira. Maddi oduu kennaa BBC irraayi. Kabajamtootaa fi hordoftoota kennaa oduun har'aaf qopheeffanne kanneen hanga ammaa turanii oduu isin dhageessuun kan isin wajjin ture an Jibriil Mohammadi ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Mohammad na waliin ture qophiilee Oromiyaa Freedom Midiyaa kanneen afaan waliin turtii gaarii.